Tambali, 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 Tambali. Tokoni gamada kani sare gadda. Tambali jutu kana hunda fida. Kanaafuu waan gaariidha jedheetiin. Nama gara gaaffii seen mataana naannisee. Gaaffii ishii maaltu deebisa gaaffii ishii qormaata. Yoo laalan illee gaarii fakkaatti. Amma laalan yoo geesse. Har'a ciisuu koon arge. Har'a kufuu koon arge. Garuu mari'atanii yaa ta'uuf maayaadii yaa ta'uun beeku. Gaaffii akkasii dhiyeessuudhaan caalatti dhiphisuun hin barbaachisu. Afeerraa arbaataa keessa jaalladheera yeroo gaarii dabarsine. Jaartiin dhibamtee ammuma waan keessaa bahu fakkaattu sun leencuu manatti hin taatu. Ilmoon namaa bar ni dhibamas ni fayyas. Aan akkas jechuu koo miti jaalluutiyyaa. Dugaleessa duumessaa bokkaa guutuu darbee cabbii qaba. Meerreebuun amma si qabsoo waan laaqanaaf tolu hojjechaa oole. Akkamitti dirqiidhaan akkana dubbisuu nala. Liban. Na dubbisi. Na dubbisi. Tambali, Tambali. Akkuma guyyaa nutti dukkaneessan isaanis guyyaa nutti dukkanaaf haguume. Bilbilallee kun cufatte akkuma barbaatte godhachuu jalqabde. Reessachuu waan guddatti fakkaata. Sababa adda addaa barbaade waan adda addaatis miidhuu danda'a. Hubadhaa. Namni tokko nu keessaa waadaa kana diiguu barbaade jechuun nu waliin diinummaa isaa jabeessee jechuudha. Abdi walogadu Toko sadoda Tangkanif gadadu Tambali